yeroo zaman ammaa kana keessa abbaan ilmaan hin adeemu ilmatu abbaadhaan adeema. Raajiidhaam. Inni kun dinqiidhaam. Silaa ilmatu abbaan dura jira miti mucaa ilaa kun karaan kun asiin nu baasa. Kun immoo kaleessa muuxannoo irraa qabaas hin baasu akkanatti nu baasa jedha miti. Qaallicha tokkotu ilma fudhatanii karaarra kaanii ilma fudhatanii. Ilmatuyyuu qaallicha fudhatee ka'e iyyuu jedhamuu danda'a. Qaallicha fudhatanii hin kaaneeti. Innaanii mucaanii fudhatee karaarra ka'e. Innaanii bakka dhaqan immoo beeku abbaanis beeka. Jennaanii yaa ilma koo yoo bakki nuti dhaqaa jirru kun bakka akkanaa ta'e karaan kun asiin malee nun baasu. Karaan kun asiin qaxxaamura bakka kanaatiin qaxxaamura adeemsa kanaatiin qaxxaamuraa jennaan. Ababbaa isinii nama duriiti karaa haaraa baba'e kanan beeytanu jedhee. Karaa haaraa baba'e kanan beeytanu. Isatti immoo ana wayyaa jedhe lakkee yaa ilma koo anatu dura bubbulee karaa kana anatu beeka mattumaa na wayyaa kara siin deemutti na wayya jennaan ababba jedhe isinii nama guddoo taataniittu dandeessanii na duukaa akka kootii kana qaxxaamuran beeytanu kottaa jedhee fudhatee ka'e jennaan abbaan duukaa ka'e egaa baroo dhagaa eegati jette baroo dhagaa eega ani wallaalaa ta'e ati beekaa taate jedhanii jala kaan duddubbee inuma deeman sila akka sa'a sadii feeytachi gaamaa inuma deeman. Bakki gaamu dhabameenaan garagalee abbaa laaleenaan maa inni jedhan ababba jedheenaan amma sa'aatiin shan ga'eera banneerra fakkaataa jedheen innaan egaa yaa ilma koo banneerra amman banne ganama banne ganama banne jedhan bakka dhufnetti deebi'uurra baduu dhiyaataa beenuu jedhaniin qajeeltaa.